Obboleesso mee mammaaksa tokko nutti himi. Kan akka fardaa nyaatu gaafa akka namaa nyaatu du'a. Boruuf qophaa'uu qabna. Bosonni iccitii hedduu qaba. Dhugaadha. Of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Dhageessanii sagalee bosona keessaa? Bineensi wayii tokko nu ilaalaa jira. Ibiddarraa fagaachuu hin qabnu. Viidiyoowwan akkasii fi viidiyoo kanneen biroo kana fakkaatan AI dhaabbata Google kan ta'e Google Veo fayyadamuun freely bilisaan generate gootanii akkaataa itti qopheessuu dandeessan viidiyoo kana keessatti isin agarsiisa. Keessattuu namoonni automation channelii akka YouTube automation fi TikTok automation irratti hojjechaa jirtaniif viidiyoon kun kan baay'ee tokko isin deeggaruu danda'udha jedhee yaada. Sababiin isaas akkuma beekamu AI kanaan viidiyoo generate gochuuf subscriptionii kaffaltii isin barbaachisa. Basically AI kun AI free time jechuudha. Haa ta'u malee garuu mala yookaanis triikii an yeroo dheeraaf itti fayyadamaa jiru kanan viidiyoo completely bilisaan generate ittiin gochuuf itti gargaaramu kana isinis fayyadamuudhaan guutummaan guutuutti AI VO3 kana bilisaan itti fayyadamuutiin ni dandeessu. Maybe namoonni VO3 kun maaluma akka inni ta'e hin beekneef ammoo VO3 AI video generation model yoo ta'u barreeffama jechuunis promptii yookaanis ammoo imeejii akka inputiitti kennameef irraa viidiyoo baay'ee realistic ta'ee fi qulqullina olaanaa qabu audio sagalee dabalatee generate gochuuf AI gargaarudha. Versionii isaa jalqabaa VO kan ture yoo ta'u innis yeroon booda fooyya'ee gara VO2tti ni guddate. Amma irratti ammoo VO2 kunis upgrade godhamuun VO3 fi VO3.1 irra ga'ee kan jiru yoo ta'u gara fuulduraattis fooyya'insi kun kanumatti ta'a jechuudha. Itti aansinee egaa akkaataa itti AI kana bilisaan fayyadamuu dandeessan haa ilaallu. Jalqaba irratti internet browserii bilbila yookaanis koompitara keessan irraa qabdan tokko ni bantu. Fakkeenyaaf mee Chrome haa bannu. Bilbila keessan irratti banaa kan jirtan taanaan ammoo gubbaa kana irraa tuqaa 3 jiru irra tuqachuudhaan desktopii site kan jedhu kana filattanii gara desktopii moodiitti ni jijjiirattu jechuudha. Itti aansuun gubbaa bakka sarchii kana irratti liinkii kana akkaataan barreesse kanaan ni barreessitu. Dabalataanis liinkii kana asirra isinii kaa'uuf YouTube'n waan hin eeyyamneef Telegram channel keenya irra isiniif kaa'eera. Liinkii Telegram channel keenyaas description boxii jalaa ni argattu. Liinkii kana ergi haala kanaan barreessitanii booda egaa interni gootu. Itti aansuun weebsaayitiin kun isiniif banee wayita gara fuula kanaatti isin fidu gubbaa gara mirgaa kana irraa sign in kan jedhu argattu. So isa irratti kilik gochuun jalqaba account ni banattu jechuudha. Then bakka kana irraa create an account kan jedhu irra kilikii godhattu. Itti aansuudhaan peejii kana haaluma kanaan bakka kanatti dhiisuudhaan gara browserii keessanitti achi deebitanii taabii haaraa as biraa ni bantu. Then bakka kana irratti liinkiin barreesse kana haala kanaan ni barreessitu. Dabalataanis ammoo liinkii kana Telegram channel keenya irraas ni argattu jechuudha. Then linkiin kunis maal isiniif banaa temporary email isiniif banaa email isinittiin account banattanu jechuudha. Dabalataanis temporary email address websiteewwan kennan garaagaraa haa jiraatanu malee baay'ee isaanii websiteetiin sun akka nuti ittiin account banannuuf nuuf hin eeyyamu. Haa ta'uti garuu temporary email address website kennan keessaa emailii websiteetiin kun kennu herreedduun isaa acceptance ni argata. So emailii daqiiqaa 10 nuuf kenname kana bakka kana irraa copy gochuudhaan gara website duraanitti achi deebina. Then bakka kana irra dhufuudhaan emailii copy goone kana paste ni goona jechuudha. Passwordii bakka jedhu kan irratti ammoo strong passwordii ni uummanna. Kana jechuunis qubee guddaa capital letter, qubee xiqqaa small letter akkasumas lakkoobsaa fi special character itti makuudhaan passwordii ni uummanna. Itti aansinee continue jennaan. Then websaayitiin kun itti aansuudhaan bakka kana irratti akkaawuntii keenyaaf maqaa akka nuti kenninu nu gaafata. Bakka kana irratti maqaa isinitti tole ni kennituuf jechuudha. Date of birth bakka kana irrattis ji'a feetan ni filattu. Year kan jedhu kana irratti ammoo umurii keessan 18 ol gootanii bara feetan filachuu ni dandeessu. Country bakka jedhu kana irratti ammoo biyyuma keessanii itti fufuu yookaanis ammoo biyya kan biraas keessaa filachuu ni dandeessu. Xumura irratti create account jettuun. Websaayitiin kunis temporary emailii keenya irratti verification code nu ergeetti jira. So gara websaayitii duraan irratti achi deebina. RC yookaan beeksisa qabaachuu waan danda'uuf websaayitiin kun close jettuuni. Akkuma argitan egaa bakka kana irratti emailii nu ergameera verification code. So koodii kana copy ni goona. Gara websaayitii duraan achi deebi'uudhaan bakka kana irratti paste ni goona jechuudha. Automatically websaayitiin keenya duraa kunis koodii nuti fidnee copy gochuun irratti galchine kana accept gochuudhaan account keenya verify nuuf godha. Maybe emailii isin fiddan bakka kana irratti unacceptable yookaan isiniin jedhu ta'e irra deddeebiidhaan
bakka kanarra dhufuudhaan change address jettanii emailii kan biraatiin yaaluu ni dandeessu jechuudha. Amma milkaa'inaan akkaawuntii keenya bananneetii jirra. Wayita gara fuula kanaatti yookaan gara weebsaayitii kanaatti haala kanaan nuuf egaa bakka kana irratti moodeeliiwwan garaagaraa weebsaayitii kanarra kan jiran yoo ta'anu nuti garuu Veo 3 fayyadamuu barbaanna waan ta'eef bakka kana irra Veo 3.1 fi Veo 3.1 fast kan jedhu kan nuti filannee viidiyoo ittiin jenereetii goonu jechuudha. Veo 3.1 kan jedhu kan jalqabaa kanaanii maksimamii viidiyoo 3dha kan nuti jenereetii gochuu dandeenyu. Veo 3.1 fast kan jedhu kanaanis maksimamii yookaan haga viidiyoo 3ti kan nuti jenereetii gochuu dandeenyu akkaawuntii tokkoon. Waliigala moodeliiwwan Veo kana inni lamaaniin waliigala viidiyoo 6 akkaawuntii tokkoon jenereetii godhachuutii ni dandeenya jechuudha. Egaan ergi bakka kana irraa moodelii Veo 3.1 filannee booda viidiyoo keenyaaf rizooluushinii as biraan ni filanna, high qualityidhaaf 1080 ni filanna jechuudha. Aspect ratio ammoo long video barbaaddu yookaan wide sizeidhaan barbaaddu taanaan kan jalqabarraa wide screen kana filattu, shortiidhaaf barbaaddu ta'an ammoo vertically kan jedhu kana haala kanaan as bira ni filattu. Frame per second kana automatically website makanat of setii godha. Duration video keessanii ammoo bakka kana irraa filachuu dandeessu. Maximum haga second 8 kan sin generate gochuu dandeessanii. Audio kan jedhu kana ammoo video keessan irratti sagaleen akka inni isiniif seenu yoo kan barbaadan ta'e kana onii gootu jechuudha. Inni kan biraan reference kan jedhu kanadha. Bakka kana irratti video keessaniif frame jalqabaa fi frame xumuraa kennuu dandeessu. Kunis maalidha? Videoon keessan maalirraa jalqabee maalirratti akka inni dhuu qabu kennuu fi yookaan frameidhaan bakka kana irratti galchuutii ni dandeessu. Dabalataanis ammoo immeejii illee as biratti upload gootanii immeejii sana animate gochuu yookaanis ammoo wanta immeejii sana irra jiru fudhachuudhaan viidiyoo kan biraa akka inni create isiniif godhu ajajuutii ni dandeessu. Referensiin kun waliigalatti optionalidha. Yoo dhiistanis rakkoo hin qabu jechuudha. Wanti guddaan garuu settingiiwwan bakka kana irra jiran sirriitti adjust godhachuudha. Itti aansuudhaan bakka kana irratti promptii yookaan barreeffama qopheeffattan egaa ni galchitu jechuudha. Fakkeenyaaf ani promptiin qopheeffadheen qaba. So isa copy godhee fiduun bakka kana irratti paste godheen galchaa jechuudha. Wayituma promptii keessan bakka kana irratti galchitanii akkaataa promptii keessaniitiin viidiyoo akka inni generate godhu yookaan barbaadan ta'e directly bakka kana dhuftanii generate tuni. Dabalataanis ammoo websaayitii kana irratti promptii isin galchitaniif akka inni enhance godhee fooyyessee more promptii keessan haala websaayitichaaf mijataa ta'een isiniif qindeessee qopheessu yookaan barbaadan ta'e bakka kana irra tuquudhaan promptii keessan enhance godhachiifachuu dandeessu. Akkuma jirutti ammoo promptii keessan generate akka inni isiniif godhu kan barbaadan yoo ta'e ergi promptii keessan as bira haala kanaan galchitaniitii booda as bira dhuftanii generate jettuun. Egaan internet speedii keessan irratti hundaa'uudhaan websaayitiin kun turtii daqiiqaa 2 hanga 3 gidduutti viidiyoo keessan milkaa'inaan generate isiniif godha. Ergi viidiyoon keessan generate isiniif ta'e booda egaa bakka kana irra dhufuudhaan mallattoo download ni argattu. So isa irra kilik godhachuudhaan gara device keessaniitti download ni godhattu. Viidiyoon nuti generate godhannis kana fakkaata. Ilma koo hojii fi obsi furtuu milkaa'inaati. Dhugaa jette abbaa ko. Jabaadheen hojjedha. Akka walii galaatti egaa bakka kana irratti moodeelii jalqabaatiin viidiyoo 3dha kan isin generate gochuu dandeessanii. Ergi isin viidiyoo 3 generate gootanii booda akkasin subscription keessan upgrade gootaniif isin gaafata. So yeroo sanatti sana ofirraa cufuudhaan bakka kana irra dhuftanii moodeelii keessan gara Veo 3.1 fastitti haala kanaan ni jijjiirattu. Moodeelii kanaanis viidiyoo 3 generate godhattu. Waliigala viidiyoo 6 akkaawuntii kanaan generate godhattu jechuudha. Ergasii ammas akkasin akkaawuntii keessan upgrade gootan yookaanis ammoo subscribe gootaniif isin gaafata. Yeroo kanatti maal gootu haala kanaan profaayilii keessan irra dhuftanii as biraa sign out kan jedhu ni argattu. So si'a tokko isarratti kilikii gochuudhaan sign out gootanii ni baatu jechuudha. Itti aansuudhaan gubbaa bakka sarchii kan irratti steppii duraanii sana hunda isaa irra deebitanii apply gootu jechuudha. Kunis liinkii isiniif kenna sana bakka kana irra fiddanii jalqaba irra ni galchitu. Then bakka kana irra sign in jechuudhaan temporary email address website isiniif kennu kana irra deemuudhaan ammoo change address jettanii emailii haaraa ni fudhattu. Ergi bakka kana irra emailii haaraa copy gochuudhaan fudhattanii dhuftaniitii booda gara website isa duraaniitti achi deebitanii sign in jettanii create account jechuudhaan akkaawuntii haaraa uummattanii akkaawuntii haaraa sana verify gochuudhaan ni seentu jechuudha. So akkaawuntii haaraa sanaanis viidiyoo jaak generate ni godhattu. Akkaataa kanaan emailii jijjiirtanii viidiyoo haga feetan generate godhachuu ni dandeessu jechuudha.
Egaan AI garaagaraa kanneen guyyaa har'aa viidiyoo jenereet gochuuf gargaaran keessaa Google Veo siriin kuni promptii kennameef sirriitti hubachuudhaan riizaaltii yookaanis outputii kwaalitii qabu nuuf kennuudhaan AI jalqaba irratti yookaanis ammoo tooppii irratti argamudha. Maarree AI kanas akkaataa viidiyoo kana keessatti ibsameen bilisaan firiilii itti fayyadamuu dandeessu jecha sagantaa keenya kana goolabnaa. Viidiyoo itti aanuun ammoo mata duree akkan irratti isiniif hojjedhu barbaadan yoo jiraate koomentii irraan na beeksisuu dandeessu.